Nyaata godhuu ni beektaa Milkii? Isiin qantuudha. Isiin qantuudha. Milkii miti maqaan ishii Masseedha. Masaan Massee? Anaa jaan malee ati hin jiininga. Ayya Massee jiinga duba Milkii hin jenni. Ati Milkii jee Waan fedhe bareechi. naa yaamtu ishiin. Huccuu baaddachaas tokko sufaa ni beektaa? Maaruu gaafadhu hundaa'u anaa miti. Akka nan beeku akka nan hin beekne Isiin maaruu na laale. waraqaa fudhattee waa hunda ni beektii. Haa dhuftu gaa. Hoggaa mana. Isiin mana barra amma bootaa itti himeetiin jira. Surprise godhu deemti. Natti himtee jirti dhugaanuu zammee. Lookeeshina naa ergite. Akkamitti akkas si amante garuu? Kan Isiin amante gaatee heefi. Jiteemi maaruyyee. Taatee jirte. Waan na goote beektaa. Kanaaf onnee sirbi tokko kam. Maaliif deemtan faamiliin deemnu maaliif jetti zammee? Mureedha bar ni maraate muree ma turee bar maari. Guyyaa lamaan kana kiniina jala adda muramu. Fuudha fadhensa. Guyyaa lamaan kana wannidha. Fuula fareensaa itti ilaalli. Kiniina hin fudhani. Adda mure kiniina adda mure. Amma Akkana zammee ati maal maal godhuu qabda ni beektaa? Ta lammaffaa Inni bar taraa harkattee takka katabee komantii wanni tokko itti deddeebisa. jaartii lama Silkii isaati harkatteemi silkii jaartii caccabtuudha. ta lammataa harkatteemi amma jaartii ati ta sadaffaa fi afuraffaa barbaaddadhu malee ta lammataa itti ol hin baasin gaa ta lammataa isiidha. Lammaffaa milkii fixannee barmaaru. Akkas Milkii. ilaalama. Amma ta sadaffaadha anaaf maaruu waliin si ilaalla jechuudha. Amma maal inni beektaa milkiilleen rabshaa hin qabdu yoo ati ta sadaffaa laallatte illee yaa'ii hin qabdu. Amma takka takka yaa'ii nuggooti ta yaa'ii nuggootu nutti hin fidiin Hin nuti feenu wal taanee nuti. jirra nu lameen. Goobas. Hayyi. Yoom akka shaatira taate dhalaan. Nuti ilaa tasi jaalattu feena dhaggeeffadhu. Nuti bar zammee si duuba hunda wal dubbisna. Hayyi. Tasi jaalattu feena jaan. Tasi Yaa Rabbi jaalattu dhalaa feena. keenya hunda akkana shaatira godhi. Yaa Rabbi ya Allah. Tasi gubbaan dhiira biraan jaalanne feena nuti. Akkasitti. Aboo Rabbiin aboo Rabbiin isiniif haa ta'u wallahi du'aan isinii godha. Amiin. Aboo Rabbi dhalaa teenya hunda akka shaatira haa godhu. Amiin. Bar dhalaan akka shaatira ta'uu qabdi. Tasi feetu feenaa nuti. Tasi feetu feena tasi gubbaan dhiira biraan feena. Biraa baroo Tasi qofa feetu wayaa wal feena nuti. guurrattee fiidi mana. Ta'inaaf tus hin feenu nuti. Dhalaan akkana ta'uu qabdi. Amiin jaa akkam dhiirti? Haa dhiirti. Zamaanu ati du'aayii qabdaa bar ammallee ta lammadallee ta nagaa harkatte agarte tan hinaaf. Innaa bukkura tanan argadhe. Bukkura. Ajaa'iba. Yoo si dhaga'amu baate. Qureeshii faamilii taatee jirti amma isiin gana maqaa isii bikka quba lamaa kana mizaana godhattee dhufuu qabdi. Akkasi. Ni ta'a. Amman godha. Maaruyyee waan ta'etti moo amma Laal Naa ta wal sadaffaa taatee ta dhuftu wallahi. ta sadaffaa ta dhuftus ajaja kiyyaaf isii godhuu qabdi. Ajaja dirqama. Yes. milkiitiin deemuu qabdi. Akkas Dura akkas kan godhuu deemu. qaban garuu. Dura kiyya gootee itti Dirqama kama ta'a. ta ajaja milkiitis hin Hamaaruu ni dhageenye ni godhaanis. ariina. Milkii ta ajaja kan kenna dhageenyes ni ariina. Ni ariina haaya. Nu dura jiraa. Nu dura jira. Bakka nuti nuti nama afur Aboo wal Rabbiin haa taanee ta'u bisuma na nuti godhe. nama afur nuti Salphiin na nama qoraa jiran. oguu afur guuttamtes wal taanee jaarsa keenya tajaajilu malee hin As aarsinu waan ilaala. takka hin goonu bakka. Afaanuu tasin aarsine tasin daarsine ta'uu qabdi zammee wanni itti beekuu qabdi. Wayyoo. Tasin Qoyna aarsine. muree kun rakkoo muree kanaa maali? Muree maal fete qoyna? Irraa buloo godhuu isaan na cinqu jira. Dhiisi bilook hin godhini faamilii Hin teenya godhaan ismaaru na cinqu jira. hin godhin Rakkoon isaa haal maali? Mee qoy. Ni gaafannaa qoy. Muree. Assalamu alaikum. Waalaikum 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 salaam. salaam. Maali boo rakkoon ta'e? Ay zamme galgalarraa meeqa meeqa numarra fuuta nuti fuunu maali? Ay. Maal fuuta ati? Duraanii Maal har'a fuuta dhugaatii. fuutu wayaa keessa hin jirtu? Muree maali ni beekta? Muree maali ni beekta? Ol seentu hundi zamaanuu filatti barsani rakkooni. Ay Amma maal akkam goona jechuun ni beekta? Muree amma akkam goona sagaleen ni Ba'aan baan tolchina. jaan jaartii baan na jimme maru. Ba'aan No baan. sagantaa ni tolchina. Gana akkam godha zamaanuu ni beekta sagantaa tolchee dhiira takkaa fi dhalaa takka takka ammoo dhiira takka ol naqee yoo dhiirti sun isaa taate dhalaa hoggee ergatu akkasin naqee isin akka fuudhuu fedha. Inni amma fuudhuu fedha saniifi waan fuudhuu fedhuuf. Fuudhuu fadhee si ilaalla rakkoon qabu murree. Maali zamme waan keessa jirru nuu beekta. Maal keessa Muree jiru? muree jalaa maal jaalli beekta? Muree dura liqii tura jira liqii irraa kafaluu maal fuudha? Qoy sanii miti muree muree maal fuutat? Mureen ba'aa fuudhu jaa wallaahi jala. Goojjoo takka hin qabdu dalagaa takka hin qabdu maal fuutu? Mana saayiba fuuta? Saayoo dhugaa qabaannaa naa fuudhu duraa gabbaa. Zammee maali jaartiin bar qabeenya qabeenyi bar jaartii booda dhufa. Hin ta'u. Duraaf danda'uu qabda. Miila lamaan Ay ati jaarsa argattee mi'u si taa'imee masaanu. Hin ta'u. Ilmoo namaa gartee ilmoo namaa gararuu deemta. Duraan isii Nawti laallatte. fuutaaree kottu fuudhaa Duraan noyi. isii laallatte yoo isii laallatte har'aan tana bilooksi goona. Hin tuqin Ishii laallanne lakeen. Fuudha kana inni baasee isa baasee deemu jaa gojicha. Wanni akkanuma lafaa kaanii fuudhama. Jeerkaana seete. Jaartiin liqii seetee ija. Liqiisee inni fuudhaa. Dukkaana kamshuuti. Moolaarii isa ramaa kan deemte ni fuudha gaayyaa fuudhe maal? Zammee maali anis dhiiru maami? Ni fuuta. Nagarreen. Tasii taate yoo dhufte ni fuuta. Ni fuudha maaru inshaallah. Inshaallah ni fuuta. Ni fuuta ni fuuta. Maaru ijoollee kana jettanii ijoolleen ijoollee xixiqqoodhaan deematu jirti. Adda isin ijoollee. Namni haa Namni akkanuma lafaa kaatee ni fuuta. Atis dhiira uumaa abshiir jaaniiti ijoollee xiqqoo waliin deemu jira. Osoo karaa deemanii amma ganda tokko deemmateeni ganda namaa keessa guyyaa tokko ijoollee guyyaa lamaanii fattara hojii nyaannu naanii jedhe itti micoon kutte. Dafanii haara ijoollee xixiqqoo wal jala deema. Onnee badduu qabdi ijoollee xixiqqoon tun zammee. Ee onnee badduu qabdi namni dura bilchaachuu qabu. Dhiyoon tana gisee karaa deemnu harka irra kaa jenne jedhanii wal lola nama dhiyoon tana ijoollee xixiqqoo takka ol fuute. Harka irra kaatu guyyaa karaa deemu. Dhiisi amma inni eega fuudhu fedheetti ni laallatu. Zammee rabbi naa jaaru du'aa naa godhee maali? Saboo diigamte tarmee qasi jaar. Akkuma ati meeqa fuutu nutis fuudhu. Manuma karaan irra dhufe ati. Mana karaan wanni irra dhufe diigamte. Zammee bar maali beektaa? Silaa bar fuudhuu numa feena afur shan ni dadhabne malee. Maal dadhabne? Jala dure. Ni haadhamne. Jala soddu. Masaanuu sii miti masaanuu sii miti qo'eeti. Ay gaafiin zammeetii waa bar. Ati akkamitti akkana jettaa? Dhiira dhabne geessi. Miira dhabne dalagadhu dura miila lamaan gad dhaabbadhuuf dandeessan booda fuudhee. Akkanuma akkanuma duraanuu miskiinni gizeetti jara arge. Maaluu sitti hin fuudhe jiin? Sittiin fuudha jee maaruyyee. Amileen cabsinaan amma inni fuudha fedhe. Rabbi si haa jaaru mure. Rabbi si haa jaaru murree. Amiin. Muradhu atoo maqaa kan kee murree dhaami muradhu ni fuuta. Bar muradheetu mun dhufeerraan tana waa'uma lama. Waan akkasii fuudhuuf jajjabeessu jirtu na fakkaata michoota deemnuuf kabajne ni hinaaf. Ay maal? Muradhu minaa jabaadhu maarri maarreetti maas jajjabeessi. Zammeen ni hinaafan dubbati milkeeti. Ayyeen dubbadhu osee. Maali milkiin jaartii namaati milkiin osoo hin qabaateef dhuftee mana zamaanoo eegas zamaanoo laallattee zamaanoo jaalattee itti fuune. Jaartii namaati maal jettanii as jala barreessitan? Milkii jaartii namaati? Jaartii namaa Jaartii namaa saata gubbaa maal gooti? Hii? Jaartii namaa saata namaa asii gooti isaan tun saa kudhanii bara. Maal irraa fadhaan muree maal ittiin isaa beekan suusiyan? Maal hidhanne kan hidha fixee gurbaan? Biizii na godhe. Ay zammeen hin fuudhaati ijaa takka garaa si gubaasi. Maal fuuta maal fuuta? Kofoon takka ammoo. Haa fuudhuu dhiisee. Ay zammee ati akkatti ciisan aan dhabin. Ay maaru mucaan kofoon batakkitti qabu dhiqatee hanga goggoituu fi shiita haadhaa uffatee mana keessa ciisu maal fuudha? Maa rakkoo hin qabu ni danda'a hojii fuudhaa maa rakkoo. Ay nama hanga kofoon goggoituu fi shiita haadhaa uffatee mana keessa taa'u. Zammee ati garuu akkatti qabeenya nama madaalin qabeenyi ni dhufa. Qabeenya miti qabeenya miti rakkoon qabeenya miti. Qabeenya miti. Qabeenya jennee Duuba ni harkadhaa zammee ni harkadhaa maal goota akkanatti Qabeenya jennee maal irra fuuta? Eessaa argama qabeenya sosotu malee. dhalaa keessatti maal fakkeenyaan jetta zammee? Suusii kottu. Si dhagaame dhalaa keessatti akkanatti akka jabaattee dalagattuuf. Akkatti Akkasitti dagamee dalagaa zammee. Ay namtichi namtichi dalagaa takka hin feene borooraan kun. Eenyu mut gootan sa? Nama tokko mut gootan. Mootiin godhe suusii waliin baasa jee. Mut goote. Oo. Suuzii mut goote maal osoo hin beekin? Zammee suusiin fuudhaa? Gastiin ergaaf jeeti bar. Mootiin godhe. Ee mut goote. Mootiin Zammee goone. suusiin fuudhaa? Mootiin goone suusiin ni jirti bar. Mee? Suuzi. Mute gootee bar. Mute hin goone. No, mute akkamittiin godhe ergutti hin jiraafi. Mute hin goone. Zammee. Hin goone mute. Suuziin fuudhaa? Liqii Garaan na danda'u. Suuzi Garaan na danda'u maal hunda garaan siin danda'u duuba tan fuunu. Haa mucaan kun. Wanni fuudhetti. Suuzii. Suuzii miti. Heelan fuudhe Heelan. Suuzaan. Abeet. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Suuzaaniin nagaa? Nagaa mimree. Fayyaadha. Na beeyti. Na feeti. Egaa egaa waan siin jette hin dhageenye liqii yaa'uun kafalle. Ay Na hoggansi. feeti jaabar. Mimreen maruu Na feeti jaabar muree. Na feeti jaaba. Wayyee. keef Suuzi koo. fayyaadha Nagaa qabdaa. jirtaa. Alhamdulillah bareedduu koo. Jaartiileen tiyya wal fadhan. Hello. Jaartonni kan kee akka wal fadhan. Naati maruu. Kaayoon tiyya guddoon maal beektaa? Jaartiilee kiyya kana fooqii takka gubbaa akka jira keessattuu fooqii takka lammaffaa. Afaan ummi. Maruu nurraa Wayyee. dhaqee haasoo nuti. Zammee moo? Ati fooqii meeqa farra galuu feeti Suuzii? Fadhu takka irra illee galuun. Ishee ati macarra sharra si galcha afuraffar. Suuzi jaarsa dhoorguun danda'an jaarsa afaan hin dubbatan gaafumarraa osnee dhaggeeffanna. Murree kana liqiin irraa qabaa. Liqii xiyyeerraa naa fuudhii zammeeyyan. Fayyaa deeggaa fi bareeddu. Guyyaadha moo? Halkan walitti. Liqii xiyyaan kafaliin jaartii na fuudhaa jee sirra taa'e numaa. Meeqoo dura? Guyya moo halkani? Ka walii liqeestan. Haay guyyaadha malee halkan isa biraa maaliin godhe zammee. Guyyaa taate shari'aan zahira liqiin guyyaa guyyaadhaan deebiti. Ta halkanii dadhabne. Oggulaa mana irraa fuudheen takka halkan irraa fuudheen takka guyyaa. Ati beektaa oofete paakeejii faana liqii dheettee dubbatta. Mureen paakeejii malee namarraa fuudhu paakeejii baatiidhaan haa nama hin jaa. Zammee nama paakeejii nama gaafatu. Muree. Zammee sanuma. Muree waan haabaa. Akkana Ay jechuun. liqii namaatiin akka bareedde zamana kana rifeensa kamtu luucoome. Afaan Gurbaan bororaan kun calalaqee qaamni isaa jiruu hin qabu. Akka bareeda gisee karaa deemuunti. An beetee zammee qaltitti hin jiru. Beekee barni beekame qarshii meeqa? Itti dawwale nan qaanyisin jiru jira. Zammee Nama amma kafalaa dhiisi yaa. fagootti siimu. Suusii dhiisi dhiiraa na kafala. Zammee faamilii. Hojiitu man dhiisee. Faamilii kan ta'e tana tasi jaalatu tana hunda gis takka gise warra sitti ergate kana akkatti ol baasi mee yaada irraa babaasi. Naasiin jee. Ay maaruu yaada nurraan baasu zamaan natti himatanii sitti No himachuu jechuun eegalan. faamilii kan ta'e tana hedduun kabajaan beektaan. Si'echa sattaanii isaan dilli kun. Wallaan siin jedha. Amma laal nama hedduu si hordofu fa'aa ol jira amma nama akka in ola nama akka amma mucaan nama ol baasee kana fa'a. Hedduu warra si wanni jedhu. Akkasitti haa Amma si jaalatan jarri kun maaru. Maaruu. haa haasofsiisi walla. Wayyee. Maaruu kiyya tokko keessa ni jira mee ilaaliin. Kami kee. Zammaanoo. Wallaan siin jedha. Faamilii dandeetu faamilii rispeektii hin malte beekee. Qoy maaru kami kee ishee as keessa jiru. Dhiisetti ta Suuzaan. Suuzaan karuu si harkaan dheetu na harka jirti. Isaan milkii fi Suuzaan na harka jiran kar takkallee qalbii takkaan taayati. Tunis galamsoo. Hokkuyyuun daatan kara galamsoo. Eenyuun ol baase an amma? Shimbirroo kan jite. No, ani an nama gisee hunda support si godhu tokkoon galcha jiran jaa nasiiban qabu namni sun isan tuqa jeetu man nama lama tuqe kabira. Shimbirroo na Haasa'isi ayyee. Hin haasa'isi. Shimbirroo na galcha maal haasa'isi. No haasa'isi wallahi zamaano. Irraa baasi mee yaada. Har'a akkas godhi gammachiisi faamilii dandeetan wallahi. Naasii Akkatti jedhu. lubbuu sii godhan qoye. Haa Maaru. qoye narra feetaati uummata kana. Wallahi nin fedhaan akka malee wallahi. Bikkanan deemutti gisee hunda na jala deemanii dumaashii jaanii na kabajan wallahi. Maaru. Wayyee. Hedduun si kabajaa hedduun si jaaladhaa. Ani illee akkasuma wallahi. Zammaanoo kana jaartuma takka irraa naa fuudhu. Tamiin irraa sii fuudha duba. Takkaan si sirrii. Tumaa'uun fadhiin kun baala keedha. Ani maal nan fadhu inni hin beeka. Wanni daabarinni wanni akkas jedhuu fi suuzii fi milkii keessaa laallatteeti. Ee ee. No, isaan lameen malee kabiraa laalladhu. Isaan lameen malee. Duuba nama nuti feene guutuu hogga fedhe maal Isa maal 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 Suuziin bareedaadha. Suuziin Naan deebisaa fidis Suuziin isa. Naan oo deebisaa. oo maal Gaafii akkasii michoota bareeduudha. na michoota na Garuu isaan miidiyaa irratti argan yoo michoota na zamaanoo wajji jaalatan guddanne maal maaru godhuu dandeenya ree? Zamaanoo jaalatan isaan. ሱዚ ምጮንቱ ጃለለቲ ጀተ ዱር ናፍ ቤካ መለሽ በጣም ሰው ትመርጣለች። ነሞ እንዳፈከት እንትን አትልም። ምጮንቱ Way way. ሱዚ ናፍ No jechuun yoo si jaalatan maal godhuu dandeenya waan takka nama godhuu hedduu kuulidha. Amma Suuziin bataam nama hedduu nama filti nama laalti dhiirota na ilaalti. Kana namticha dhagaa gubbaa taa'ee shankoora nyaatu mucaan tun ni jaallatti. Amma muree muree carraa hedduu kan ta'e fi isatti dhiisee amma dachaasii fi wanni kana dubbisi. TYT wanni kun gisee hedduu si jala ta'a Allah isaa dheertu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam har'a sababa dumaashii sigal sigal dubbifadhu gaa si galche. Dachaas nagaa. Nagalchite haa galatoomta. Nagaa fayyaduma ishee kam. Nagaa fayyaadha. Isheen mana irraa qota dhalaa biraan irra jira jira itti No dharaa biraatiif miti wallahi faamilii tante hedduu hedduu gisee gisee akkatti Warri haa. haalaan giftii maara na hordofu dhalaan hin jirtu dhiiramaa galche. No gisee gisee Osnurra. akkanatti gisee gisee faamilii tante akkatti ol seensistee gartee haasofsiisu. Wanni akkana jaamu hin jiru us kafalachuu jirta. Dhalaa qofaaf carraa kan ta'a feerii miti wallahi zamaano dhalaa qofaaf carraa kan ta'a maaliif dhiirti teenya hin feetu rahaa ni feeti. Dhiira maal irraa feeta ilmaan biyya tokko keessan irraa kafalachuu jirti. No keessa sirraa kafalachuu miti wanni wanni isaaniitiin dubbachuu jira waan miidhama isaanii bikka isaanii bu'ee na ergatan. Dhugaa ishiitti zammee dhugaa baante wallaahi. Yaa. Aboo isaa mala dhalaan bitte irraa kafalachuu jirti formitti yoo ati diddee hunda dachaa fa'aa jira. Wallahi Maaruun Taayigaa fa'aa akkamitti jira. family as jalatti barreessa dubbiin xiyyeetu sirrii Angowwaadha. sirrii miti. Angowwaadha. Dhugaadha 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 maaruu. Wallaahi billaa dhugaadha maaruu. Wallahi isaaniif hin jee maaliif Nuti bar tiktook keenya maqaa dhala qayyaratu qofaan nu afeera. Wallahi footoo amma seenuma barbaada footoo dhalaa fa'aa irra kaatanii dhufan maaliif isaanis chaansii ni fedhanii chaansii tara tara kanniif hin jiru chaansii dhalaa qofaaf kannitee. Ati hinaaf akkana si godha. Hinaaffaa miti faamiliin xiyyeetuun hedduu na kabajji wallahi dhiiraa dhalaan hedduu na jaalata warri mana keetii haa galatoomanii wallahi. Maasha Allah. Har'a waan garaa irraa dubbatte dhugaa ishiitti jaan akkatti. Yaa hin oola maaruu dhugaa keetii. Dachaas assalaamu alaikum. Dhugaa baante. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Zammee Nagaa qabda. nagee wallaahi fayyaa iccitiin rahaa fudhachuu teenyaa raafaan qabaachuu keenya gurbaan haa fuudhuu dhiisira. Balloo rabbi. Balloo Akkana rabbi. gaa'inu. Oo dachaas naatee jira. Ati naatee jira. Namni raamaan qabu yoo fuudhee sumaan ta'uu bar. Wallahi anillee hedduun isin kabaja wallahi faamilii. Akka du'aa isii godha maaru bulli maaru maaru wayinuma ashqabaa jiru amantii kun. No ashqabaacummaa miti wallahi gisee ati hin jirres mana kan keetii miti mana biraa hundi jala dhufanii dumaashee hedduu hedduu na kabaja wallahi. Saniifuu duba akkamire? Saniifuu kabajaan malaa warra mana keetii Qureeshi faamilii hunda isaanii wallahi. Maatis faamilii. Dhiira qofa maa galchitaree amma naannatti hin dhaga'amu. Dhiira qofaa miti jechuun dhiira hedduu hedduu miiteen mirgi isaanii hedduu dhiibamee jiraati. Dhiira argaa hin danda'u jettee mirga isaanii hedduu dhiibde. Maal argaa nu dandeenye maaruu? Yaa. Dhiiraaf guyyaan qophaa'uu qaba dhugaadha suuziilleen akkas jechuu jirti. Wannidha. Mureellee dhiiruma keessatti dhaabde. Dhiirumaa dhugaa fuudhuuf deemaa bara. Ay dhiira kaayee fuudhuu deemaa mizammee. Oo isaa fincaa dhugarte. Wallahi isin hunda'u isin hundinuu galatoomaa wallahi. Amma irraa baasii gaa haasofsiisa kaa. Maal akkam maal dirqiidha isa? Galatoo bijeellaa wanni wallahi hafootoo kan irraa qabu kun fankiisee hedduu hedduu si jala ta'a wallahi. Oduu Hedduu. buleessa Wanni gisee hedduu arguu irra guddaa isaanii warran hin beekne irra guddaa dhagaa. Kanumaan akkatti jessa akka takka wanni jiru malee. Hunda Taayigaan isin- obboleessa. Yaa. Taayigaan obboleessa. Isa obboleessa ijjiin isaa nu keessatti. Qureeshi faamilii hunda neexee dubbisa. No taayigaan obboleessa. Obsa harar ammas nama ati irraanfatte obsa harar. Fi ammallee. Nama hedduu himee fixuu hin danda'u. Sira no nama haalaan tokko farra jiru jira. Yaa. Taayigaa taayigaa HB'n tokko farra jira. Eh, Lammaffaarratti No, obsaa kana harar. obsaa Obsa harar. Ol naqeeti jira obsaan Sadaffaan teessiraadha. Teessiraa jira. No gaa isaan waan maqaa akkanatti wanni goonee akkasitti gisee hunda mul'atanii fi wanniidha malee irra guddaan isaanii suma jalatti wallaahi hedduu ta'anii si eegani. Yoo ati mana hin bananne hunda warra barreessee zammeen eessa jira dumaashii zammeen hin dhufu ni rafna moo akkamii Yaa haadhi gammidii. In dhufuu gisee nan jeen hayyee baga nutti himte galatoominii rafnaafaa jaanii warra naa barreessu jira wallahi. Saniifuu kabajamuu qabdi faamiliin tantee Qureeshii faamilii gisee hunda kabajamuu qabdi bakka hundatti. Isin Niti. Amma bal'aa lama. Amma hagam isin hundi ijoollee wallaa kana. isin hundi tokko lama warra amma gaa xiqqishoo asirratti gisee filaawara fa'aa ol daddarban. Suushaan illee. Obsaan arara kuni wanni itti bareen gisee hunda gisee ni geema taphatu filaawara fa'aa filaawara guutuun Tokko farra beekama. jirtan. Filaawara guutuun beekama saniifin gisee hunda isaa harka malee isin hundi kabajaa isiniin mala wallaahi warra tap tap gootaniif warra jala teessanii koomantii barreessitanii koomantii positiivaa barreessitanii zammaanoo keessan jajjabeessitan. Qureeshiin isin jaallata bakka isaa bu'ee isin hundaan illee isin jaallata galatooma. Dumti baga dhalattee ati baga dhalattee wallahi. Wallaahi. Jaarraa kana keessa namni akka keetii kun. Wallahi namni akka keetii ta'e. Galatoome wallahi baga nu dhalatte. Obsa. Zamana kana dhalaanis kanuma jaarsa yoo. Zamme An beektaa saabaadha yoon fadhe siif hin dhiisa jartiyu. Maaruu dhiisutti lakki lakki bro wallahi maaluma An saaba. Obboleettii yaa bar. Ati nama boochisu ture sani na dhiis gaa amma garaa nan balleessine. Ashira. Garaa nan laaffisin bro. Nan taphadha lakki. Yaa, thank you. Thank you qallicha. Wallahi ati bar qaaliidha wallahi zamme namni qaaliitiin jiru wallahi. Teessiraa tana naanaqa, please. Teessiraa naanaqa. Teessiraa naanaqi maaru. Obsaan networkiin kan inni qaqqabu. Zammee. Naqi naqi bro. Anaa dura bu'a. Anarraan tana fuudhu malee immoo wanti takka. Sa maali wanni ati fuutu? Mucaan kun maal isa? Kiniin fixeessa mucaan kun. Maal fuuta? Suzaan Suzaani fuudha. Suuzaan abadan ni asaalletti argatame ishii. Osoon torba fuudhe hunda.